Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jaalawwan iimaanaa. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam addunyaa liarba'i nafarin. Rasuulli maal jedhe alayhi salaatu wassalaam addunyaan qooda nama afuriitii jedhe. Ilmi namaa addunyaa tana keessatti bakkuma afuritti adda qoodama jechuudha. Abdun razaqahu Allahu ilman wa maalan fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wa yasilu fiihi rahimahu wa ya'lamu anna lillaahi fiihi haqqa. Kaduraa gabricha Rabbiin qabeenya isaa kanne, ilmi isaa kanne. Ilmi isaatii fi qabeenya isaatiin ka Rabbi sodaatu, ka haqa rahimaa eegu. Rabbiinis haqa narraa qabaa ka beeku. Inni irra caalaa darajaa keessa jiraa jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Fahuwa fi a'la al-manaazil. Wasaanii gabrichi lammadaa abdun razaqahu Allahu ilman walam yarzuqhu maalan. Gabricha Rabbiin ilmii kanneef, ka qabeenyan kanneniif. فهو يقول بنيته لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان. Ka ilmii qabu kun maal jaa qabeenyan qabu odoo qabeenya qabaadhe akkuma abaluu sanittiin khayrii dalaga. Masgiida jaar, markaza jaar, dadhabaa gargaar, beelawaa beela baasa, ka daare daara baasa, ka dheebote dheebuu baasaa jaa, khayriin itti dalaga jaa. فهو بنيته فأجرهما سواء jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Niyyaa isaatiin ajrii kaanii wajji wal qixa harkataa jee Rabbirraa Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. والثالث gabrichi sadaffaadha. عبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما. Gabricha Rabbiin qabeenya kanneef ka ilmiin kanniniif. فهو لا يتقي فيه ربه ولا يصل فيه رحمه ولا يعلم أن لله فيه حقا فهو بأخبث المنازل وهو في أخبث المنازل. Gabricha Rabbiin qabeenya qofa kanneef ka ilmiin kanniniif. Rabbiin sodaatu, rahima isaan maxxanfatu, Rabbiin haqanarraa qabaan beeku, qabeenya isaatiin badii hunda dalaga, waan bocala hunda dalaga jechuudha. Ka afraffaadha. عبد لم يرزقه الله علما ولا مالا. Gabricha Rabbiin qabeenyaa isin kanniniif, ka ilmii isin kanniniif. فهو يقول بنيته لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان. Way silaa qabeenya qabaadhe akkuma abaluutiin bashannana, akkuma inni gartee gaa waan silaa dilii inni dalage hunda akkuma isaattiin badii dalaga, akkuma isaattiin waan fokkotaa godhaa niyyata. وزرهما سواء jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Diliin isaaniitiis wal qixa jee Rabbi biratti Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Laal gabrichi duraa ilmii fi qabeenya isaatiin khayrii dalage. Ka sadaffaatiis qabeenya qabuuni badii dalage. Ka lammadaatii fi ka afraffaadhaan niyyaa isaaniitiin wajjin hirmaatan jechuudha. Ka lammadaatiis niyyaa isaa bareedduudhaan ka khayrii dalage sanitti hirmaate, ka afraffaatiis niyyaa isaa fokkottuudhaan ka sharrii dalage sanitti hirmaate. Saniifuu niyyaa waan hamtuu ta'uu beeynee niyyaa teenya haa tolfannu. Rabbiin niyyaa teenya nu haa tolchu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.